Siifoo maal lamiin rikee? Maal dhanaan jettaa hiriyaa kanatti argitee as teessa kunoo sinnuun gadhanaan jedhee handinnaan nadhiitiin akka balee sokki. Amin. Yo, haadha Amin. Haati Amin haadha warraa akkamii akka isheen siif taatu barbaadda? Haadha warraa hiriyoota koo naa jaallatu. Lama. Haadha warraa maatii koo akka maatii isheetti ilaaltee fuula ifaan simatu. Sadii. Haadha warraa olloota faana akkasuma namoota naannoo faana jaalalaaf walii galtee hin jiraattu. Ani immoo abbaa warraa akkamii siif ta'u ree? Abbaa manaa suusiin qabne. Tokko. Abbaa manaa firoota walitti araarsuu. Lama. Abbaa manaa keessummaa jaallatuun barbaada. Sadii siifan taa'ee. Tolii siif dhufaan jiraatinaaf kottiyee. Lati dafee of si fidi kottu anuma dhaabbadhe siif eegaan jira. Har'a kan saayii lamaan sadhumaa dhala. Anuma toftaa tokko yaadiira. Bilbilee eegaan jira. Toftaa keetti mana nama kan isaanii madda baafachuu qabna maa inni hin baay'ate. Tole. Maalin godha reelati akkan jaalladhu muuzitti maan jira garuu osoon ofii koon balleessin akkamittiin dhiifama gaafadhaanan isheen na gaafachuu baannaan yoo isheen dhiifama na gaafatte immoo dhiifamuun godhaaf. Kan akka yeroo baay'ee natti himteettaan maaki garuu immoo amma inni dhiifama na gaafatu waan tokko gochuuf hin danda'u. Beektaan akkan baay'ee jaalladhuun garuu immoo amma inni tuni dhiifama na gaafatiin homaa gochuuf hin danda'u. Balleessaan immoo kan koomini inni iyyuu beeka balleessaan kan isaa akka ta'e. Kanaafiyyuu wanta gochuu danda'u tokko iyyuu hin qaban yoo inni dhiifama na gaafate immoo nan fudhadha. Sumarraatii bareedaan garuu atumti dhiifama gaafadhu. Kan ammaan godhu ani lati. Har'a maaliif akkas hin barbaanne beektu mitiire dhiifama wal gaafadha. Ka'ii dhiifama gaafadhuuni. Dhiifama gaafadhuun kaa. Yaada kee kanatti walii galeeraan. Kottu. Egaa amma dandeenyu yaalleerraa silaatii akkasin tokko taataniif tattaafanneerraa. Sin immoo tokko ta'uu hin dandeenye kan ammoo yooma waaqayyo tokko nama godhe malee hin danda'amu waan ta'eef dhiisaa bakka. Silaa walirraa fakkeenya fudhatu turtanii. Dhiifama gaafachuun moomuudha yoo ta'e moo Amiira? Dhiifama naaf godhi. Obsi. Nani ibdoobsi. Maaldha? Dhiifama riifachaan jira nan hordofin. Moofilaan ani fattee obsi koo. Waan shakkii guddaa sirraa qabuuf. Tole kottu. Naanni kula ka'e. Nagadhiisi. Maal jechuudhaan gaafa na ilaaltu meeshaatti rukuttaa onnee nama lakkaan yookiin isteetoskooppii wayii sitti fakkaadhaa? Tole jookisanii ilaali. Nama biraan jookisatti mul'ata? Na ilaali. Jookisanii ilaali qobsi koo. Na guyyoomsuu keetii osoo anis ilaalaa jiru akkamittiin namni biraan ija kee keessatti mul'achuu danda'a zilammu? Tole kam godhisitti muree? Kana caalaa kam godhisiif sobsi koo? Jaalalli akkas jaaloo kam godhisitti muree? Jaalalli itti manee osoo hin taane gochaan agarsiisamu akkasittan beeka. Waaqni jaalalaan natti amurteessu obsi koo baay'ee si jaalladha. Amma gaafa dhaggeeffattee dhuftutti immoo inuma si eega.
maaliif wal somnaa? Qe'ee gudda salphaan guuteetti xiqqaan akkamiin guddata? Osoo guddatee immoo akkamiin mul'ata? Innoo gosaaf gandaan tokko foon diimaa affeeree tokkotti daabboo waakkata? Gaafa milkaa'ina kee adii gaafa kufaatii kee cidha godhata? Gaafa xiqqabdu siif baroodee gaafa rakkina kee sirraa baqata? Gaafa tattaaffii kee dhiisee ergati duutee gaarummaa kee dubbata? Maaliif wal somnaa? Daa'ima xiqqicha arga guddaan harka isaa hin qabne eenyuun qaba eenyutti hiixata? Eeyyanis kanumaaf hin jedhe qe'ee gudda salphaan guuteetti xiqqaan akkamiin guddata? Elaa guddaa ta'e guddummaa kee yaadadhu. Xiqqaa gudda salphaa laaltee mogoleen sin laafin ammuma dandeessu tura. Anumatu jedhe ni guddan. Haadha ameen giiftii yaadalaa. Halloo bareedu. Baay nan bilbila daddafii gara manaatti gali. Waaw. Hingaa amma manatti dhiyaadheera sababan ta'eef deebi'i. Egaa akkuma sitti meedha. Irra deddeebi'aa soon nan barbaachisu. Ana yoo ta'e waa'ee abbaa koo abbaa barbaadde magaalaa kana keessaa yoo gaafatte waa'ee qabeenya keenyaa, waa'ee aangoo isaa, waa'ee keenya namni hin beekne hin jiru. Siif jedhanii dhana dhaga'i. Fayyuma nama akkasii duukaa karaa keessa fayyuma naanna'urra na duukaa jiraadhu jireenya kefoo godheensi jijjiira. Hamma gaafa afurri koo ol baatee foon koo immoo gara dachee kanaatti makamtutti tokkoof tokko kanan bara koo guutuu jibbuu fi balaaleffadhu nama kabaja kootti buutudha. Akkatti na kabaju kan hin barbaadu immoo qabeenyaan, bifaan akkasuma immoo saalaaf qomoon osoo hin taane tokkoof tokko namummaa gooteen asii galee qabeenyaa fi aangoo irratti hin dhaadattu kana guyyaa tokko kafana kee waliin dhiistee deemta. Kan inni ishee cinaatti deebi'e immoo kiyyoo kanatti si galchuufidha. Dafiit fuula kee ifaatiin si madhuuti harka keessa duubaatiin isa waamii ani immoo darbee deemiin deebi'a. Waamte nan deebi'a bakka namni hin jirre dhaabbachisi. Amma ulfinaan karaa keerra bu'ii deemi. Eenyummaa koo yoon sitti agarsiisu ta'e maan amma kee hin ga'u. Durammoo amma koo geessaayi. Qabeenyaan yoo ta'u baate namummaatiin waan hin si dursu natti fakkaata. Akkamittiin sinaalu dhugaa rabbi tokkichaa sinaalu. Kaleessaaf dheengadda koomoo, wallaalummaaf daa'imummaa koomoo, kaleessa kufuu gufachuu fi kichuu ta'uu koomoo maal namaan akkamittan si yaala. Warreen kana toote nan gaafatiin sittan hima. Garuu har'a eessa akkan ooluu fi boreessa akkan deemu nan gaafatiin sana sitti mutu natti cima. Yoo uumaan koo na milkeesse achi ga'een sitti agarsiisa. Yoo naaf mijaa'u baates hunduu harka isaatii sumaafan dhiisa. Ni guddan. Wanti narraa qabdu kanuma dhabne wal biraa galleerra. Indagattee malee kaneessi cinaatii qabu kana qofaa miti kaa. Kan biraan maal dharee? Akkuma kana naaf deebiste onnee koos naaf deebisiitii sokki. Onneen keessa harka jira. Si beekan ture si shakkeera. Si barbaadeen ture si argeera. Daawwaaf si barbaadee borii koof si kudhaamee halkan naaf iftaaf si abdadhee erga agartuun kee guyyaayyuu ana jalaa jaamee tokko taana jennee mana nuti waadaan ijaarre erga bittinnaa'ee diigamee dungoon abdii cidha keenyaas erga dhaamee haa ta'u daandii fi deemsa ta'e galte siif haa milkaa'u maqaan kee katabamee galmee gantootaa irratti haa galma'u. Deemi.
Waa'ee maaliin si haasofsiisan? Beekaa garuu wantoota gochaa ture jireenya si faaya dabarsaa ture. Si duukaa gammadu ta'e gaafa jiraachaa ture. Isa yaadadhee rafuun dadhabe jiraachuun dadhabe obsiku. Jireenya kee kan si jiraachisu waaqadha moo? Haa ta'u didee jireenya ilmaan koo laalii bakka kana si bal'abu. Situ filatee deemee miti hoo? Beeka balleesseera. Amma natti hin boo'in gahaan siin jedha. Yoo na biratti dhuftee boossee malee siin ta'u akkuma waa'ee keef yeroo ati na gantee na sobdee na dhiiste deemte sana waa'ee keef jireenya koo eenyummaa koo dhiisee sababa keetti halkan hirriba dhabee waa'ee keef boo'aa ture qofaa koo takkan boo'ee eenyummaa kee of keessaa si baasee atis akkasitti qofaatti boo'ite of keessaa na baasi malee yeroo barbaaddetti kanatti dhuftee na argattu iddoo keessee kanatti na barbaaddu yookiin kaalsii kee yookiin uffata kee miti kan koof kan kee raawwate. Namni kaleessa imimmaan gaddaa fi dhiphina keenya waan akka gatiin qabneetti lakkaa'ee nu dhiisee deeme turtii dheeraan booda immoo erga nuti waa'ee isaa dagannee jireenya haaraa eegalleen booda dhufee innis dabaree isaa jilba keenyatti kufee hariiroo duraatti waliin deebina kan inni jedhu tapha akkamiiti gatii akkamii nuuf kennuu isaati nuti bakka inni kaleessa nu dhiisee deeme sana teenye kan isa eegnuun lubbuu malee itti fakkaannaayi. Hin dhufte irrasi. Lati as jirtai? Asin jira. Maanni atoo dhiira nama leen jiru jettee miira kosii galuu deemu tuffiidha. Miira maali? Amma namni tokko yoo jiru sin dhungadha. Deemachi nagaa miti mooti. Akkamitti obsin iyyaa qoteetu jiraatu immoo jaalallee isaa taata jirtu wanta kana kan raawwadhuuf nagaa fatta. Kee bakka kanaa sokkama barfadhate garuu nama akka kee baruu kootti nan gaabba lammaffaa faana korra kan geenye. Anatti tufte turamman sii godha. Siifoo maal lamiin rike? Maal dhanaan jettaa hiriyaa kanatti argitee as teessa kunoo sin dhunga dhanaan jedhee handinnaan na dhiitii na kabalee sokki. Eenyu Lati immoo? Hiriyaa biraa eenyuudhaan qabdaree sagadhee sana malee. Kun immoo gonkumaan ta'u Lati. Lati kun immaan ta'u hiriyummaan koo hiriyummaan kee irra adda ba'a. Kaasi Lati. Kaasi Lati kaasi. Eessa jirta Lati? Na eegi achumatti hin dhufa. Lati amma na salphiste dachaa salphatta na eegi. Obsii. Hiriyaa koo miti ati. Akkamittiin akkas goota? Wanta naan amma isheerraa dhaga'e hundisaa dhugaadha. Irratti raawwatteetta. Obsii dhahin obsii. Natti tufi. Harmeen koo aduutu waan tokko hin goone obsi. Sin amanaa haadhoo koo. Har'a hiriyummaa koof hiriyummaa isaa osoo hin taane jaalala koof jaalala keetu dhaabbate. Oolati. Hello obsi waan amma jedhamu callisii ma dhaggeeffadhu. Maaldha? Callisii ma dhaggeeffadhu yeroo hin qabu. Amma namni tokko yoo jiru sin dhungadha. Gantuu. Obsi. Na dhageessaa yoon sitti deebi'e obboleettii kootti hin deebi'e. Obsi nan ture. Qofaa keensi waamee mana eenyuun natti fiddee dhufte ati? Tasgabbaa obsi hunda isaa usitan hima. Akkas ture. Heeloo lammii. Wayyee siifumaan. Obsiin bilookii na godhe. Maal jechuudha? Anatu balleessaa wayiitti balleesse. Maal gootee naadhaa? Ani garuu obsiidhaan baay'een jaalladhaani. Maanni akkas jechuun? Si obsi caalma namni addunyaa kana irratti wal jaallatu namni kan biraan jira moo siif? Innis baay'ee si jaallata. Eeyyiin dhugaa kee jette ani garuu amanuun hin dandeenye. Sababa kanaanis hiriyaa koorraati bilbila ishee fuudhee obsiif bilbilee qoruuniif gaafan jedhu nama biraatti sin jaalladha jedhee gaafan gaafadhuuni obsiin garaasaa qulqulluu anuu jaalallee qabaa si fuudha jaalalleen koo jedhee gaafan natti immoo sana booda anis guddaa gammadee akka sagalee kootee fi akka anatee gaafan itti beeksisu baay'ee haala irratti cufee silkiisa sanas bilbila koos bilookii godhe. Siifoo ati tokko akkasitti amanuu qabda turte. Jaalalli koo dhugaa barbaaduu miti. Wal amanuudha miti siif. Atis balleessaa guddaa balleessiteetta. Innis amma naa bilbilee kee miira hin taane keessa jira sagaleen isaa sirriin ture. Kanuma natti muuf na waamaa natti fakkaata gara isaan deemaara. Lammii wajjin deemnu
Siifoo garuu obsiin baay'ee natti haarawa akka inni nu dheekkamu beeka. Ay lammii koo adaraa kee Nama akkasiidhaan innatti deebistee natti fiddu. Ammarraatti ishee malee durba biraa akkan ilaaleen beekne beekta miti. Anaan na shakkite bilbila namaatiin kan naasofsiistu kana natti fiddaa deebistee ati. Sittimu ati seexanadha. Seexana akka kee faana immoo qoramaa jiraachuun barbaadu. Lammaffaa dogoggortee karaa koo kan baane. Atis immoo yoo hiriyyummaa koo dhabuu barbaaddeetta ta'e malee ishee faana lammaffaa hariiroo biraa keessa kan galuuf guyyaa tokko irra deebitee yaada biraa akka tinaa kaastu sin barbaadu. Qofaattiin si barbaade anis kan si barbaade waan isheen nagoote sitti muftu. Lammaffaa karaa koo hin bahin. Lakki obsi. Na dhageessaa yoon sitti deebi'e obboleettii kootti hin deebi'e. Kana booda ijaan si arguun barbaadu.